السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbiin haala kanatti dargaggoota waliin, shamarran waliin, waa'ee diinii keenyaa waliin ergaa walii dabarsuudhaaf bakka kanatti Rabbiin carraa nuu kennee wal agarree, alhamdulillah rabbil aalamiin. Waan ammaan booda dubbachuu deemu kana sirriitti na dhaggeeffadha. Akka nama tokkootti biyya duniyaa kanatti gaafa dhufnu namni hundinuu wanni inni beeku wamaa hin qabu. Gara haadhaaf abbaa keessaa yeroo bahu beekumsaan zeeroodha. Nabi Muhammad ta'e, nabiyyoota hunda ta'e, ulamaa amma beektan hunda ta'e, booduma dhufe. Awwala waluma qixa. Achiin booda hammam nama gaarii ta'uudhaaf, nama of jijjiiruudhaaf hojii hojjetu, nama bu'aa qabeessa ta'uudhaaf, nama karaa Rabbii irratti argamuudhaaf tattaaffii godhaniin, qalbiin jaraa sirreeffatanii, of irratti duulanii, akka Rabbiin jara gargaaru sababa mul'isanii argamuudhaan wal caalinsi kun dhufe. Akka nama tokkootti namni tokko dhalate, guddate, haadha manaa fuudhe, abbaa manaa heerumte, ilmoo argatan, jiraatan, du'an, seenaan jaraa kanaa jedhamanii hafuuni sirrii miti. Maaliif sirrii hin taane? Kun hayawaanni suma dalaga kan. Waan addaa tokko hin qabu kun. Dhalachuun kanuma Rabbi irraa dhufe. Guddachuun uumamuma Rabbiiti. Nyaachuun waan keessoon namaa barbaaddu. Fuudhuun heerumuunis waan uumamni namaa barbaadu. Meerra kan keenya, gaheen keenya? Wanni ittiin waa keenya dabarfannu meerra jennee Rabbiin biratti bakka qabaachuudhaaf, lafa kanarratti sababa keenya deemuudhaaf, seenaa keessatti maqaa keenya gaariidhaan barreessinee deemne, sahaboota amma beeknu ala maqaan dhahame, radiyallahu anhu, Rabbiin irraa haa jaallatuu jenna. Seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seenaa sahabootaa gaafa ilaallu, fakkeenyaaf hajjatal wadaa irratti sahaboonni argaman 124,000 hamma 148,000, 44 achi fageessanii warri ka'an. Yoo as deebinee hadiisa keessatti, tafsiira keessatti, barreeffama adda keessatti warra maqaan dhahamee seenaa galmeessanii waa wayii jala rarraa'e nama 2,200 qofa. Sahabaa sana hunda keessa warri kaan maqaadhaan hin beekamu. Wanni jala dalagan hin beekamu. Amma warra maqaan dhahame kana gaafa Rabbiin irraa haa jaallatu jennee fakkeenya godhachuudhaaf, jala fakkaachuudhaaf yaalii godhaa deemu. Waa'ee Nabi Ibraahim gaafatanii Rabbiin kadhatan tokkoon isin yaadachiisuu barbaada. Nabi Ibraahim alayhi salaam irratti kadhatanu maal inni? Ij'al lii lisaana sidqin fil aakhiriin jedha. Yaa Rabbi, ummata booda dhufu biratti maqaa gaarii, kabajaa gaarii naa kaa'ii jedhanii gaafatan. Waan ittiin yaadataman, waan ittiin beekaman, waan khayrii wa'ii naa godhii jedhanii Rabbiin gaafatan. Hojii khayrii hojjetan, qormaata irratti cimanii argaman, karaa Rabbii irratti wareegama kaffalan. Waa hedduu irratti bakka gaggaariitti mul'atan. Maqaa kanas Rabbi irraa gaafatan. Malee namaa jedhanii nama akka isaan argu gochuu hin barbaanne. Rabbi irratti lisaana sidqin fil aakhiriin. Maqaa gaarii, kabajaa gaarii dhaloota dhufu biratti naaf godhii jedhanii gaafataman. Du'aa laaftuu fakkaatti. Garuu du'aa laaftuu miti. Rabbiin immoo irraa qeebale. Ibraahim irraa qeebale. Nabi Ibraahim alayhi salaamin Rabbiin bakka guddaa kenneef. Har'a warri muslima taane hundi, warri as keessa jirtan hundinuu muslima taanaan maqaa Ibraahim otuu hin dhahin hin ooltan. Jaallattanii jibbitanii namni 2 biliyoona ta'u muslimni guyyaadhaan maqaa Ibraahim dhahaa ooluun Rabbi waajibatti godhe. Attahiyaatuu keessatti Ibraahimiin kaasaa oolla. Nabiyyiin biraa dhufee seerri kun hin diigamu. Nabiyyiin nabiyyi khaatimaa kan dhumaati. Bakka isaanii namni biraan dhufu. Seerri kun hin jijjiiramu. Hamma yoomal qiyaamaatti kan deemu maqaa isaanii kaa'eef. Guyyaadhaan attahiyaatuu irratti Ibraahimiin maqaa kaasaa deemna. Waan kana hubattaniittu? Rabbiin kana qofa irratti hin dhaabne Ibraahimiin. Gaaffii jabaa gaafatan. Waj'al lii lisaana sidqin fil aakhiriin. Ummata dhaloota dhufu keessatti maqaa koo waan gaarii, kabajaa gaarii, maqaa gaarii, waan khayriitiin yaadatamu naaf godhii jedhen. Rabbiin guyyaadhaan akka yaadataman godhe. Guyyaadhaan qofas hin gahu. Waggaattis ayyaanattiin yaadatamanu. Ibraahimii Rabbiin godhe. Waggaatti ayyaana Iid al-Adhaa irratti gaafa kabajnu akka muslimaatti nuyi iidii keenya akka hojii achirratti dalagaa jedhame ibaadaadha. As baanee immoo gaafa laalu guutuun isaa yaadannoo Ibraahim akka yaadatamanu Rabbiin godheef. Waggaa waggaadhaan yeroo Iidul Adhaan dhufe maqaa Ibraahim masjida irraan kaane jira hin jiru. Uduhiyyaa jennaan Ibraahim Ismaa'iliin gorra'i jedhamnaan gorra'uudhaaf ilma isaa fuudhee deemee tokko jedha. Lammaffaa, warra hajjii deeme yaadadhaa. Hajjii dhaqanii maal godhan innaan ni xawaafaa jiru jenna. Xawaafuu bira ala dhaqxanu maaltu jira? Kaabaatu jira. Kaabaa eenyuun tolchee? Ibraahimii fi Ismaa'eelitti tolchanii. Sana qofaa miti. Warri xawaafa godhee hajjii irratti ala argitanu ala xawaafa fixee salaatuu barbaada bakka tokko irratti. Bakka kam isin? Maqaama Ibraahim jedhamti. Ibraahim kaabaa tolchanii dhaabbatanii ilaalan, sirriitti hin dalage moo sirriitti hin dalagne? Akka Rabbiin jaallachiisutti hin dalage moo hin dalagne jedhanii dhaabbatan. Fattakhizuu maqaama Ibraahima musallaa. Bakka Ibraahim dhaabbate sana bakka salaataa godhadhaa jedhame. Lama. Sadaffaa, Safaa Marwaa deemama. Achi fiigama, as deemama, gidduu Safaa Marwaa maal inni? Haadha manaa, seenaa haadha manaa Ibraahimii fi ilma isaaniiti. Haadha manaa Ibraahim Hajar akkuma isin qissaa isaa beektanu ilmoo isaanii ajaja Rabbiitiin Ibraahim fuudhee bakka gammoojjii sana keessa gaafa kaa'uuni cinqamte. Mucaan reef daa'ima xiqqaadha. Ni booha. Nama waa kennuuf jettee achi fiigde, as fiigde, ummanni miliyoonaan lakkaa'amu hajjii dhufu, Safaa Marwaa as fiigi, achi fiigi, yaadannoo haadha manaaf ilmoo Ibraahim dalage. Ummanni hajjii dhaqu tokko maal godha? Zamzama dhuga. Zamzama bira gaafa dhaqnu seenaan zamzamaa haadha manaa Ibraahim, mucaa Ibraahim jararraa jalqabe. Kan biraa dhaqa, ummata dila sana hundaan Rabbiin maal godha? Jamaraata darbadhaa jedha, dhakaa darbadhaa. Gaafa dhakaa darbachuu bira deemtan maal inni? Ammas seenaadhuma. Ibraahim manaamaan Rabbiin ilmoo kee gorra'i jedhee ajajee fuudhanii gorra'uudhaaf yeroo deemanu shayxaanni nama fakkaatee dhufe, manaaman taane abjuun taane argitee ilmoo kee hin gorra'ini jedhee duukaa deemennaan dhagaa fuudhanii itti darbatan, deemasii shayxaani jedhan. Uummata kana guutuutiin darbadhaa jennaan uummanni achi deemu hundinuu dhagaa darbata. Amma gaafa laaltan hundinuu ibaadaadha nuuf. Ajaja Rabbii, ajaja Nabiyyii sallallahu alaihi wasallam guutuudha. Garuu immoo maali? Yaadannoo Ibraahimiif maatii Ibraahimi. Maalirraa ka'e? Ibraahim du'aayii kadhatanii. Waj'al lii lisaana sidqin fil aakhiriin. Ummata dhaloota dhufu keessatti maqaa gaarii, yaadannoo gaarii, khayriidhaan ka'uu naa godhii jedhanii Rabbiin kadhatan. Argitanii, amma nama meeqatu addunyaa irratti maqaa Ibraahimiin moggaafata? Maaliifii jennaan khayrii dalaganii Rabbiin biratti namaaf du'aayiin isaanii qeebalamu. Rabbiin biratti nama bakka qabu. Khaliilur Rahmaan, jaalallee Rabbee ta'anii, Rabbiin kan isaan jaallate ta'anii, isaanis kan Rabbiin jaallate ta'anii khayriidhaan waa bira keewwatan. Dargaggummaarraan kaasee man qissaa isin beektan irratti warri shirkii dalagu sun maal jedhani? Fatan yuqaalu lahu Ibraahim, dargaggoo wayii jira Ibraahim kan jedhamuu jedhani. Dargaggummaarraa kaasanii Rabbiin biratti waa keewwatani. Diiniidhaaf hojjechuu biratti fakkeenya ta'ani. Gaafa guddatanus akkanumaan deemani. Nuhoo akka nama tokkootti dhalanne, guddanne, haadha manaa fuune yookaan heerumne, ilmoo arganne, achumaan jiraannee duune qofa yoo seenaan keenya ta'e seenaa kufaatiiti kun. Kanaafuu Rabbiin biratti, seenaa birattis maqaadhaaf jennee utuu hin ta'in, maqaanis booda Rabbi irraa dhufa. Waan ajajamne irratti argamnee hojjechuun nurraa eegamaa jechuudha. Akka nama tokkootti tokko tokkoon keessan mee dhaabbadhaa. Har'a umrii irra jirtan of hisaabaa. Waggaa 10n booda eessa geenya? Waggaa 20n booda eessa gahuuf karoorfataarra? Kana sammuutti yaaduun barbaachisaadha. Waa shanan isinii kaasa. Sirriitti na dhageeffadha. Tokkoffaa, namni milkaa'uu barbaadu awwalan ani eenyu kan jedhu kana sirriitti ofii deebifachuu qaba. Ani eenyunni? Ani immaa maqaan koo Ahmaddiini. Isa jedhaan jiru. Ani eenyunni jennaan ana jedhanii namni eenyummaa hedduu qaba. Eenyummaa sana keessa ana biratti inni murteessaan warri kaan akkuma jirutti ta'anii kanan irra caalaa bakka kennuuf, kanan irra caalaa ittiin of laalu, kanan irra caalaa irra dhaabbadhu an kun kamii eenyummaa hedduu jiran keessaa isa sirriitti adda baafadha. Sana adda baafattaniin booda maalan barbaada? Biyya duniyaatti yeroon jiraadhu maalanni wannan barbaadu? Namni hedduun waan barbaadu haqiiqatan hin beeku innaan akkamitti hin beekne jechuu dandeessu. Garuu akka itti hin beekne walumaan amma laalla. Namicha tokkotu ganama manaa bahee buufata konkolaataa deeme. As Dirree Dawaadha jedhaa sammuudhaan fudhaa. Namichi kun ni sardama. Shaanxaa qabateera. Sardammiidhaan buufata konkolaataa deemaara. Konkolaataan tokko Finfinnee waama. Tokko Harar waama. Tokko Jijjigaa waama. Tokko magaalaa biraa adda addaa sammuutti qabadha. Haala namichi sun ganamaan fiigee dhaqu gargaartonni konkolaataa hundinuu nama konkolaataa jaraatti fe'an barbaadu. Hundinuu "የት ነህ?" jedhu, garam deemtaa jedhu. Kunis inni Harar jedhus, inni Finfinnee jedhus, inni Jijjigaa jedhus, inni magaalaa adda addaa waamus eessaa jennaan namichi sun dhaabbatee eessa utuun deeme wayyaa jedhe. Eessa utuun deeme wayyaa. Tokko maal jedheeni? Eessan deema jettee manaa baatee jedheen tokko. Inni kaan immoo maal jedheen? Hojii qabnee jirra, maal nutti qoostaa jedhe. Hojiirra jirraan barii jedheen. Inni kaan immoo namichi kun sammuun sirrii ta'uu danda'a jedhee yaaduu jalqabe. Namichi kun konkolaataa Finfinnee keessa seene. Amma namichi kun konkolaataa kamiin otuu seenee sirrii ta'a? Kan Finfinneetiin immoo, kan Adaamaatiin, kan Jijjigaatiin immoo, kan Harar immoo, magaalaa adda addaa kan deemu kamiin otuu deemee sirrii ta'a? Deebiin jira? Hin jiru. Bakka inni deemuu barbaadu eega barreen booda waa'ee konkolaataa haasofna. Eessa deemuu barbaada jennee bakki inni deemuuf bakki konkolaataan deemu wal simata moo wal hin simatu kan jennee ilaaluu dandeenyu bakka inni deemuu barbaadu yoo laalle. Kanaasumatti naa qabadha. Mee barataas keessa jirtan of laala. Ijoolleen daa'imman hamma umriin jaraa waggaa 12 gahu maal jedhu? Maal ta'uu barbaaddannaan an doktara ta'uun barbaadaa jedha. Tokko ustaaza ta'uun barbaadaa jedha. Tokko injinara ta'uun barbaadaa jedha. Tokko paayilatii ta'uun jedha. Waan adda addaa himata. Waggaan 12 eega dabarfateen booda namni hedduun Feesbuukiin waatti gadhiisa. Oduun ganda keessaatti dhufa, sammuu akka mana fincaanii mootummaa beektu miti ganda keessa kan jiru. Namuma kara deemaa dhufe itti fincaana. Yoo kaffaltii qabaates kafaluudha malee fincaanuun dhowwamu. Akkas ta'a, waan adda addaa namni fidee sammuu isaa keessa naqa. Namichi kun maal ta'a? Waanuma wallaalu, waanuma barbaadu kanatu keessaa wal dhahee maal akka barbaadu kanas garam akka deemaarus keessaa naqama. Garuu mana barumsaa deddeebi'a. Qormaata jira jedha. Tokkoffaan bahee jedha. Akkas hin ta'e jedha. Kutaa shanatti dabarfadhe, jahatti dabarfadhe, 10tti dabarfadhe, 12tti dabarfadhe, qormaata yuunivarsiitii seenanuu qabxii fide. Amma maal gaafatuuni? Foormii guutaa, maal barachuu barbaaddu jedhame. Amma dhaabbatee yaaduu jalqaba, eessatu hin deeme wayyaa. Tokko bira dhaqeennaan maal guutadhu, maal baradhu jedhee gaafa gaafatu maal jedhaan inni? Hakimummaa wayyaan bar. Uummata hakkamtaa waa meeqa qabaa, farankaa qabaa jedha, hakimii mana hakimii banatta. Haa ta'u ishee. Kan biraa dhaqee gaafannaan injinara ta'ii ni jedha. Kan biraa dhaqnaan faarmaasistii ta'ii jedha. Kan biraa dhaqnaan barri kun bara kompiitaraati, kompiitara baradhu jedhan. Achumaan waan tokko guuta. Amma mucaan kun maal gaafataara? Eessa utuu hin deeme wayyaadha miti nama dhaqee kan gaafatamu. Faarmaasii baradhu jechuun dipaartimentii faarmaasii deemedha. Injinaringii guute jechuun bara fuulduraa injinara ta'iidha. Haakimummaa baradhu jechuunis ammaaf dipaartimentii meedisinii deemi, achiin booda dooktara taataadha. Namichi kun waggaa kana hunda otuu deemu foormii dhaabennaan hirriba irraa dammaqe. Otuu foormiin hin jiraarre callisee amma fitti fufuuf ture. Foormii kellaa ta'e itti dhaabennaan eessatu hin deemu wayyaa jedhe as gaafata, achi gaafata, namni dhaamaa fi waa wayii guutaa boodas eega barateen booda gadi bahee hedduun milkaa'u. Maaliif? Waggaa kana hunda guutuu otuu deemuu as gahe. Garuu maal akka barbaadu hin beeku. As dhufee nama gaafataara. Maalan baradhaa? Ana gaafattaa, of gaafadhu malee waggaa kana hunda guutuu maal barachuudhaaf, maal ta'uudhaaf deemtee as geesse? Otuu keellaan kun hin jiraanne, foorumii guutiin otuu hin jiraanne ija dunuunfatanii. Ammas deemuudhaaf turan. Haqiiqaan akkasti. Namni hedduun inuma deemaara malee garam deemaara? Al tokko tokko warri miilaan bahu manumaa callisee ba'a. Eessa deemtennaan ammallee murtoofne garri deemamaaru garuu miilli deemaarti. Warri konkolaataas manuman taa'u jedhee konkolaataa fudhatee manaa ba'a. Garam ennaan mallee hin baramne. Fakkeenyaaf taaksiin magaalaa keessa deemti. Taaksiin dhufeennaan eessaa jettaniennaan kottuu seeni booda mari'annaa garam akka deemnutu jedhanii seentu seentanu. Garam barbaadu hin deemamoo hin deemu jettanii ilaaltanii gara inni deemuuf garri an barbaadu walitti dhufamoo hin dhufu jettanii gaafa. Garuu kottaa seenaa innaan bakka hedduu seenaa oolchu. Social mediaattis kottaa seenaa share godhaa galaa maal jedhameennaan inuma seentu. Maaliif seentani? Mana eenyuti? Kaayyoo maaliitiif fe'aara? Inni isin beektan hin jiru. Al tokko tokko immoo wal fudhatanii karaa baduu jira. Namicha shofeera baasii awutoobisii guddaa kana nama 60 fe'eera. Warri keessa jiranuu maal jedhani? Warri achi jiranu haasaa qabaniiru hundinuu hin taphatu maal jedhu. Shofeeriin karaarraa maqe, karaa dogoggore. Karaa dogoggoree duddubbeetti garagalee ilaalu uummanni guutuun tapharra jira. Otuun dogoggoree uummanni kun guutuun callisee nan laalu sirrii ta'uun oolu jedhe itti fufe. Warri haasaa fixanii gaafa laalan tokko tokkoon jara ofumaan gaafa yaadanu karaan kun sirriidha moo sirrii miti jedhanii yaaduu jalqaban. Ala shufeerii ilaalan shufeeriin confidenceiidhaan oofaara. Hayi sirrii ta'eennaan akkana oofaara malee jedhanii jarri isa dhiisan. Inni jara laalee karaa maqe jarri immoo isa laalanii karaarra maqan wal fudhatanii baduun jira. Umrii keenya keessatti garam deemaarra maal barbaannaa? Waan barbaannu dhugaadhaan ni beekna. Kanan barbaadu kamii? Ni dhandhamu, ni yaalu, kana wayyamoo sana wayya. Irra caala laataa. Kanan barbaada, kanan ta'a, kanan na barbaachisa waan hin keewwanneef dharraan isa eegu. Sadaffaa maalirra jirraa? Eenyu akka taane barre bakka gahuu barbaannu gaafa jenne akka nama tokkootti bakka hin jirurraa ka'eetan bakka barbaadu sana gahuudhaaf akkamittan gahaa kan jedhu istiraateejii baasuudhaaf karoora baasuudhaaf bakki nu amma irra jirru baramuu qaba. Maal irra jirra? Bira hin taane diinagdees waan carraa jirurraas hin taane. Akka garuu Awurooppaa Ameerikaa teekinooloojiin barumsi akka kan jaraa ta'e wayitti ilaallatanii garuu wamaa barumsa irraas hin fudhanne qilleensa irratti warra hafu jira. Qiraatii qara'u. Maal jedhaniin? Ilmi namaa ji'arra baheera isin teessanii qiraatii qaraatu ammas jedhe. Bakka meeqa gahameeraa jennaan sheekichi maal jedhan? Warra samii bahee ji'arra bahee duukaas hin jirtu. Warra taa'ee qara'u biras hin jirtu. Gidduudhuma deemaa kan afaaru ofii yaadii ofii gaddi malee warri qara'es fudhatan. Warri deemanis deeman. Warri gidduu deemu odeessan kana biraas hin jiranu sana biraas hin jiranu gidduutti warra hafu jiru. Garuu odeessuun kun dubbachuun kun akka hojiitti nama keessa seente nan beekaa beekuun hin fayyadu taateetta waan beektu sana. Naa galeera sii galeera waan sii gale sana dandeesseetta moo hin dandeenye waa biraati. Haala kanatti yoo laallee milkaa'uudhaaf itti deemne malee qilleensuma irratti odeeffannoon harka jirti nama akkasiin beekaa ebaluu duukaan hiriyaa kooti bari doktara ebaluu waliin sheeka ebaluu waliin dur waliin baranne ta'uu danda'a. Garuu akkamitti dudubbeetti haftanidha waliin barattanii. Ati akkamitti hafteedha kan yaaddessuu qabu yaadamuu qabu malee jedhamee wajjiniin turreen kun hin fayyadu jechuudha. Kanaafuu maalirra jirra waaqni keenya maali? Of baruun haala irra jirru baruun bakka irra jirru baruun baay'ee murteessaadha akka hawaasaatti jechuudha. Nama hedduutti of wallaale. Of wallaaluun maal inni? Bakka jiru wallaalu tokko waan barbaadan wallaaluudha jenne. Inni lammaffaa bakka jiran wallaalaan. Bakka gaariin jiraa far jedha. Al tokko tokko shayxaannis nama waswaasti. Ilmi namaa kun waan warra nu caalanuun warra sadarkaa gaarii irra jiranuun of madaallee duddubbeetti hafuu keenya akka hin laalle barbaada. Yoo duddubbeetti hafuu keenya barre nutti dhagahamee fuulduratti akka dhufnu kaka'umsi nu keessatti uumama. Garuu shayxaanni maal barbaada? Warra nuun gadii qofa nutti mul'isa. Warra nu caalan nurraa gorga. Namichi tokkotu ganama subii masjida salaata. Masjida waqtii shananuu jamaadhaan salaata. Maasha Allah. Waqtii shananuu jamaadhaan masjidatti salaatte. Bareeda miti? Garuu bareeda. Salaata salaataartu kan khushuu'aan salaataartamoo xumaaniinaadhaan salaataartamoo kan jedhu ilaalamuu qaba. Wannaa hafe jechuudha. Guuttachuudhaaf. Garuu shayxaanni maal godha? Nama meeqatu manatti salaataara yeroo kana, ati masjiida dhufte waqtii shananuu salaatte jennaan, alhamdulillah, nama meeqan caalaa kan jedhu si keessa ka'a. Isa immoo manatti salaatu bira sin dhiisuun isa dhaqe, ati salaata waqtii afur masjiidatti salaatta. Subii garuu yeroo isaatti manattis ta'u salaatta. Eega aduun bahee hirribarraa ka'e warri salaatu nama meeqa jiraan bar jedha. Namichi sun maal jedhu? Maasha Allah, anis nama meeqan caalaa jedha. Isa immoo eega subii bahee salaatamee aduun eega baatee booda ka'ee salaatuun bira immoo dhaqa, maasha Allah, ati nama meeqa caalta. Salaata afranuu yeroodhaan salaatta. Subii akkuma dammaqxeen hirribarra bar salaatteetta. Naman salaanne meeqatu jira kan ati caaltu jira. Namicha salaatan salaanne biras hin dhiisu, isa biras ni deema. Yoo bijati ati laa ilaaha illa nama meeqa kan kaafirri addunyaa irra jiru jedha. Hundinuu kan jedhu kun confidenceiin itti dhagahame, hanqina isaa, dadhabina isaa, qaawwa isaa akka inni hin guuttan cimne, bakka jiru akka of wallaalu godheenii kanumatti utuu burjaaja'u sadarkaa wahii utuu hin gahin duddubbeetti hafa jechuudha. Kanaafuu maalirra jirraa kan jedhu kun namoota wal bira qabame laalamuu qaba. Keenya yeroo hedduu maal dogoggora? Akka musliimaatti yoo ilaalle dogoggorri guddaan jiru maalinni? Kaleessa bara kana hacuucaa irra turre, amma immoo jijjiiramni argame, bareeda jirra. Kana qofaan of madaaluun sirrii miti. Kun kallattii ittiin of madaalanu tokko. Inni kaanoo maaliin? Karoora keenya irraa hammam hojii irra oolfanne, waan karoorfanne irraa hammam arganneen kan ittiin madaalu tokko. Lammaffaa, hammam booji'anne kan jedhuunis of madaaluun. Sada, waan uummanni bira argate irraa nu hammam arganne kan jedhuunis of madaaluun barbaachisaadha. Afraffaa, hamma baay'ina keenya, hamma guddina keenya, hamma nuu malurraa meeqa arganne jennee yoo madaalle malee, conclusioniin isaa alhamdulillaadha, beekamaadha. Kaleessa hacuuccaadha, harris beekamaadha, bareeda jirraadha. Namni bareeda jira jedhee hoo rafuudhuma gaa jechuudha kan itti aanu haala kanatu dhufa jechuudha. Waaqee irra jirru sirriitti baruu qabna. Meeqa lakkoofne? Sadii. Eenyuun nuyi? Maal barbaannaa? Eessa irra jirra? Afuraffaa immoo kan irraa kaanee akka dhaquu barbaannu kana kamii? Tokko tokkoon namaa kaayyoonsaa, wanni inni barbaadu adda adda. Akkamitti bakka hin jirurraa ka'ee bakka hin barbaadu sana dhaqaa? Waa'ee istiraateejii dhufaa jechuudha. Istiraateejii bira gaaf dhufne waa lamatu jira. Inni tokko maal inni? Maal dalageetan bakka sana gahaa? Dalaguu qabaa? Maalan godhuu qabaa? Maaltu narraa eegama? Kan jedhu sana abjuudhaan waa ilaalanii gaafa hirribaa dammaqan achi gahuun jirti? Hin jirtu bar. Miilli socho'uu qaba. Bakka barbaadan san dhaquudhaaf asiif achi garaagarummaa jiru kana yoo miilaan deemuu ta'e deemuu barbaachisa. Xayyaaraan hin deemamoo, miilaan hin deemamoo, konkolaataan hin deemamoo waa biraati. Garuu gara kamittuu deemuu wanni jedhamu jira. Maal inni asirratti istiraateejii irratti gaafa dhufnu waa lamatu dhufa. Tokkoffaa, maaltu narraa eegamaa maal? Lammaffaa immoo maaltu narraan eegamne? Maal dalaguu hin qabu? Maaliif achi gahuurra akkanan hambifne maalirraan of eeggachuu qaba? An bakka guddaan gahuu barbaada. Bakkan guddaa gahuu barbaadu sanarraa dudubbeetti kan na hambisu, akkaan bakka sana hin geenye kan na godhu maalii kan jedhu kun safaramee addatti beekamee kaa'amu qaba. Maaliif wanni karaa irratti nu xalafee dudubbeetti nu hambisu, nama keessaa dudubbeetti kan nu hambisu, bakka hawwiinurraa kan nu hambisu waa hedduutu jira jechuudha. Jararraa fagaachuun barbaachisaadha. Waan barbaachisu dalaguun waan tokko, wanni dalagamuu hin qabne immoo beekamuu qaba jechuudha. Kanaafuu asirratti cimnee hojjechuu qabna. Otuu hojjetin, otuu wareegaman kaffalin, wareegama lubbuu, wareegama yeroo, wareegama maallaqaa, wareegama adda addaa utuu hin kaffalin lafa duwwaa wanni argatamu biyya duniyaa kanarra hin jiru. Duniyaa kanarratti hawaasni tokko guddachuudhaaf, namni tokko bakka wayii gahuudhaaf yeroo isaa kennuu qaba, of kennuu qaba. Waan barbaachisaa ta'e irratti argamuu qaba. Otoo hin argamin, otoo hojjetin, ija dunuunfatanii rafanii kan arguun sun manaama. Manaamaan zaahirri hin taatu jechuudha. Hojii barbaadde jechuudha. Bara kana immoo maaltu argame? Dargaggoonni hedduun short cutii barbaada. Karaa gabaabduu barbaada. Otuu ta'abiin godhin, otuu itti laffa'in, otuu waan jedhin takkatu. Karaan gabaabduu irra yoo deemani, yoo karaan sun deemuun keessa jiraate rakkina hin qabu. Dirqama karaa dheeraa deemuu hin qabu. Jatin otuu wareegaman kaffaliin. Utaalanii achi gahuu wanni jedhamu hin jiru. Kanaafuu maal inni karaa dogoggoraan maqaan horadha yoo jettan, maqaan sun yeroo dheeraan turu. Gaafa wanni sun saaxilame gadi kufuudha. Hateetan waa godheetan maallaqa sassaabadha gaafa jettan, gaafa saaxilame kufaatidha, mana hidhaadha. Nama walittiin dhahe, waan adda addaan godhe, waan wanni karaa gabaabaadhaan karaa seera qabeessaan hin taane deemamu hundinuu kufaatii ofirraa qabaa jechuudha. Meeqa lakkoofne? Afur. Shanaffaa immoo bakkan barbaadu sana gahuu kan koo, itti dhiyaachuu kan koo mallattoon isaa maalii? Maaliinan of madaalaa? Karaa sirrii irra hin jiramu? Itti dhiyaachaa hin jiramu? Fagoon irraa hafamu? Hammamin irraa kaayyoo kan koo bakkan gahuu barbaade irraa hammamtu na hafee kan jedhu kun mallattoo qaba. Lafa duwwaa miti. Lafa duwwaa guyyaa tokkotti inni dhufu hin jiru. Namni tokko karaa sirriirra jiraachuun isaa mallattoo hedduu qaba. Yoo bicate mallattoon karaa kamiinan deemaa jedhee yaaduu jalqabuu qaba. Akkamittan bakka sana gahaa jedhee himmaa isaa ta'uu qaba. Fedhii isaa ta'uu qaba. Ajandaa isaa ta'uu qaba. Mana taa'ee yaaduus mitu, ka'ee nama waan kana beekutti, karaa kana beekutti duukaa deemuu qaba. Marii manaamaan deemuu hin danda'u. Akkamitti deemamaa jedhee nama gaafachuu qaba. Karaa keessa bu'uu qaba. Xayyaaraan meeqa? Konkolaataan meeqa? Hammam fudhata? Hammam narraa barbaachisa? Karaa keessa isaanii karaa keessa seenee yaalii godhuu qaba. Hammamin bakka Jimmaarraa dhihoo jira? Hammamin irraa fagaadhee jira? Kana jechuudhaaf karaa keessa nama jiru ta'uu qaba jechuudha. Maal kaafne? Waan shallaal. Itti aansee gabaabinaan kan isinii kaasu, biyya duniyaa kana irratti yeroo jiraannu diiniin keenya Islaamummaan amantaa kamiin caalaa Musliimoonni waan xixiqqaadhaan akka of hin gowwoomsine, akka kufaatiin itti hin dhufne, bakka hin taane takka hin argamne, waan gurguddaa akka Musliimoonni hawwan, waan gurguddaa akka milkaa'uudhaaf yaalii godhanu, bakka guddaa irratti akka argamanu waan gurguddaa sammuu keessa kaa'e. Awwal irraa kaasee Islaamummaa keessatti Islaamummaan amantaa wal dorgommiiti. Namni kana dagataara. Wal dorgomuudhaaf Rabbiin nu uume. Maal jedha Quraana keessatti? Wallazii khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbii jechuun inni maal inni? Allazii khalaqa al-mawta, isa du'a uumee, wal hayaata, jireenyas kan uume maaliif? Liyabluwakum, isin qormaachuudhaaf. Maal inni qormaanni sun? Ayyukum, isin keessa, ahsanu, isin keessa namni irra caala hojii khayrii miti, amma ahsanii dubbatamaa. Ayyukum amalaadha, irra caala bareedaa kan ta'e eenyuuntu dalagaa jedhamee. Har'a hojii caalaa dalagnaan namni biraa dhufee kan irra caalu gaafa dalage, kan keemmoo hasan hin ta'u. Hasanitti gadi deebi'a. Kan biraa dhufee caale akkana dorgommeera duniyaan kana keessa. Wal dorgomaa irra caalaa hojjechuudhaan diinii jedhama keessatti irra caalaan haafu khayriidhuma waan jedhamu dalaguu dhiisee, faallaa isaa immoo namni sharriitti argame dorgommii kamiin keessa jira jechuudha. Hasanii immoo ahsanii keessaa bahe ganda biraa keessa jira jechuudha namicha akka kana. Kanaaf waan guddaa, waan caalaa hojjechuudhaan madaalamaa jirra jireenya kana keessatti. Waan guddaa, waan caalaa hojjennee argamuudhaaf maal inni keenya keessa, sammuu keenya keessa, nu keessa waan guddaa hawwuun yoo keessa jiraate malee gadi hin bahu. Yoo keessa nu keessa wanni kaa'ame waan guddaa ta'e malee hin dhufu. Onnee keenya irratti wanni guddaan maaltu kaa'amee jira? Du'aan booda ka'uun hin jiru jedhe maal jedhe? Aayaa tokko irratti warra du'anii eega lafeetti jijjiiramanii tortoraniin booda hin jiru jedhanii naani, Rabbiin maal jedhan? Kuunuu hijaaratan aw hadiidan yoo achi aw khalqin mimmaa yakburu fi suduurikum, onnee keessan keessatti guddaadha jettanii waan onnee irra keewwattan sana ta'a jedhe. Dubbiin kan qo'asi onnee keenya irratti waan guddaadha jennee maal keewwannee qabna akka nama tokkotti? Waan sanattu jireenya keenya irratti murteessa. Wanni nu baaxila wayii ta'e nu biratti bakka guddaa kenninee fi onnee irra keewwanne isatu nuun taphata. Haqiiqaatti baaxila ta'e maal ta'e dubbiin sanaa miti. Nu keessa bakka guddaa kenninee fi balbala bannee yoo keewwanneeni isatu nuun taphata jechuudha umrii keenya irratti, jireenya keenya irratti. Wanni guddaan qalbii keenya irra jiru maalii kan jedhu kun namuu of madaaluu qaba. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaboota isaanii maal jedhanii gorsan? Inna Allaha yuhibbu ma'aaliya al-umuur. Wayakrah safaasifahaa jedha. Rabbiin waa hundarraa waan ol caala sadarkaa guddaa qabu ol aanaa kan ta'e jaallata. Waan gadi aanaa, waan xixiqqaa Rabbiin hin jaallatu jedha. Otuma halaala ta'e muuminaan malu wanni xixiqqaan. Muuminni waan gurguddaa irratti argamuu qaba. Duniyaas ta'u akkasuma. Mee Nabi Suleymaan ilaala. Rabbiin taayitaa kadhatanii mootummaa akkamii jedhan? Laa yanbagii li ahadin min ba'di. Ana booda nama tokko kan hin malle mootummaa adda. Special kan ta'e mootummaa nama biraati, ana booda namni biraa dhufee kan akkasii kan hin dalagne, unique kan ta'e mootummaa akkasii naa kenni jedhanii waan guddaa kadhatan. Akhiraadhaa kun mootummaa ittiin lafa uummata bulchanii deeman kana waan addaa gaafatan. Waan gurguddaa gaafachuun, waan gurguddaa hawwuun, waan gurguddaa onnee ofii keessa galchuuni teessaadha. Akkuma ganama maal isiniin jedhe, mana fincaanii uummataa yookaan kan mootummaa sana hin ta'inaa. Namuu waan barbaade sammuu keessan onnee keessan keessatti fincaanee galfachuu hin qabu. Sammuun keessan, onneen keessan meeshaa isin qabdan keessaa wanni gaaliin, wanni irra caalaa qaalii ta'e isa. Waan isin barbaaddan, waan isin milkeessu gurguddaatu isin irra taa'uu qaba malee balbala bantanii namuu isin keessa akka waa keewwatu eeyyamuu hin qabdanu. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabota waan gurguddaa hawwan alaka kaasan. Izaa sa'altumullaha aljanna, yeroo Rabbiin jannata gaafattan jedhan, fas'aluuhu firdawsal a'laa, jannatal firdawsiin gaafadhaa jedhan. Jannata keessaa inni ol aanaan firdawsi. Yaa Rabbii, jahannamni baay'ee nama gubdi, baay'ee nama laalessiti. Ani isiidhuma xiqqoo naa kennaan jahannam, jannata xiqqoodhuma naa kennaan jahannama qofa nan galchinii akkanan kadhatinaa. Maal kadhaadha? Jannata isa dhumaa isa guddaa gaafadha. Firdaws al-a'laan. Maaliif? Isa guddaarraa jalqaba malee akka barataan tokko tokko maal inni yoon caa argadhe nagaha jedha. Wanni akkanaan jiru guddaarraa jalqabe eenyuuf dhiifta? A plus, B plus, B eenyuuf dhiiftee caa bira dhaabbattee nagaha jettee akkamitti kan hawwita? Jarri gurguddaan kan eenyuti? Jannata al-Firdawsiin gaafadhaa jedhan. Jannata al-Firdawsiin immoo maalii jennaan saqfiinsaa irra keessoonsaa maal jennaa asii kana? Koornisma jettu? Koornisni maa maaliiffaadha? Yoo qabattanii koornisni isaa Arshur Rahmaanii jedhan. Jannata al-Firdawsiin koornisni isaa Arshur Rahmaanii, arshii Rabbiiti jedhan. Kan biraa achi keessa maddaa jedhan. Jannanna keessa kan jiran wanni gaggaariin jannataa lagni achirraa maddaa jedhan. Bakka lagni jannataa maddu sana hawwaadha. Eega maddeemti qaqqabuu danda'a. Karaa irratti miti. Bakkuma maddu sana hawwaa jedhan. Bakkuma irraa qoodamu sana, bakkuma irraa ka'u sana hawwaa jedhame musliman. Utuu nu taane Abubakar Siddiq Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Jannanni balbala 8 qabdi. Warri salaata sunnaa, salaata adda addaa irratti warri cimu jannata keessa balbala jirti, maqaan sii baabu adduhaa jedhamti jedha. Maqaa salaata adduhaatiin kan moggaafamte balbala jannataa maqaan jaraa sana waamama. Warri soomana irratti immoo cimee soomanaan beekamu immoo baabur rayyaan jedhamu jira. Warri immoo maallaqa ofii diinii islaamaatii ganamaa galgala kennu. Warri immoo kanaan beekamu baabu sadaqaa jennaantu jira. Kottaa seenaa jedhamee maqaan jira, galmeen achi jira. Kan warra immoo diiniidhaa qabsaa'an immoo baabul jihaad jennaantu jira. Kan warra immoo haadhaaf abbaa kabajee karaa jaraatiin sababa godhatee jannata seenu immoo balbala maatii jennaantu jira. Kanaan maqaa waamamaa jedhanii gaafa dubbatan Abubakar sahabaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan guddaa hawwaa jedhanii keessa kaa'aniiru. Balbala kanaan waamamaa sanaa waamamaa dhagahe harka kaasee Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam, yaa Rasuulallah jedhe. Namni tokko maqaan isaa balbala 8 waamamuu hin danda'u jedhen. Maaliif balbala adda addaa dubbattanii hunda bakka sadaqaattis caalanii argamu. Bakka salaatis, baabu duhaa irrattis, baabu sadaqaa irrattis hundaan waamamuu hin danda'amu jennaan maal jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Balbala 8 maqaan jaraa warra waamamu keessaa tokko sihi jedhan. Argita Abubakar Siddiq balbala 8 maqaan isaa waamamuu barbaada. Balbala 8 yoo waamame tokkumaan seenaan bari bakka 8tti qoodamee hin galu. Tokkumaan gala garuu maqaan koo maaf bakka hundatti waamamne, maaliif hanqata guutummaa guutuu argachuu jechuudha. Waan guddaa hawwuu sana keessa kaa'e. Hadiisa biraatiin Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata koo keessaa namoota 70,000 jannata hisaaban godhamanuu alaaxuul jannata seenuu jedhanii himani hadiisa. Otuu nu taane maal jenna? Eenyuun keessaa of baafne jaraa oduu baruu barbaanna. Sahabaan Ukaashaa jedhamu aluma dhagahuun, "Yaa ergamaa Rabbii, du'aa inaa godhaan jara keessaa akka hin ta'u," jedhe. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Ati jara keessaa," jedhan. Sahabaan biraa sala argu Ukaashaadhaan waan jedhamu arge, "Anaafis dunaan sabaqaka bihi Ukaashaa, Ukaashaan si durseeraa," jedhan. Amma asirratti maal argina? Ukaashaan akka bara keenyaa kana bakkee dhaabne inni jarri jennee baruudhaaf odeeffannoo malee keessaa ta'uudhaaf miti. Baran wanna hundarratti. Maal jedhanni, nama akkamiitii, eenyuun jarri, gaaffii kana baran achi keessa akkan ta'u, jara keessa akkan ta'u du'aa inaa gadhaa, gaaffiinsa awwalaa kan atis jara keessaa jedhan. Inni kaanoo ala namaa kennamu arge, gaaffiin ittiin dhufne, dursee isin gaafanne, garuu nama ala kennamu arge, anaafis jedheennaan durfamteettaa. Waan guddaa hawwuun yoo nu keessa hin jiran, onnee keenya irratti wanni gurguddaan yoo bakka hin qaban, onnee keenya keessatti, sammuu keenya keessatti wanna faayidaa hin qabne hammam bareeffamee, hammam bareechanii, hammam fakkeessanii nu keessa yoo ka'an, isumatu nu fudhatee deema. Onnee keenya keessatti wanna gurguddaa, wanna bu'a qabeessa ta'e, wanna nu milkeessu maal of keessa keewwanneerraa kan jedhu kana yoo ilaalle malee, madaalle malee, namni hedduun of hin beeku. Ofsaa kana keessatti yeroo adda addaa yaada adda addaa yaadee murtii wayii murteessa. Murtii inni murteessu kun onnee keessa teessi. Gaafa wayii, gaafa sababni wayii dhufte, faayiliin sun baafamtee hojiirratti gaafa deemtu, innumtu of hin beeku akkanaa nan godhaa jedhee yaaduusa. Imaana sana gaafa wayii yaadee ejjennoo qabatee faayilii isaa of keessa kaa'uu sanatu gaafa sababni wayii dhufte ta'a jechuudha. Kanaafuu milkaa'uu yoo barbaaddan dura maal irraa jalqabne? Nabi Ibraahim irraa jalqabne. Ibraahim Quraana keessatti bal'inaan maqaan ka'e. Hadiisa keessatti Ibraahimiin ka'e. Guyyaa guyyaadhaan hundi keenya iyyuu Ibraahimiin maqaa akka kaafnu ta'e. Waggaatti yaadannoon Ibraahimiif godhame. Maalii jenne? Waj'al lii lisaana sidqin fil aakhiriin. Du'aa isaan kadhatan kaafne. Yaa Rabbii jedhan. Maal? See ummata dhufu irratti, dhaloota dhufu biratti maqaan kiyya khayriidhaan naafa kaafamuu Rabbiin gaafatani. Amma namni ofiif godha, Rabbiin immoo ni irraanfata. Har'a Rabbiin dhiisanii yoo maqaan amma dhufte achumaan baddi. Warri maqaan jaraa xuriidhaan beekamu Fir'aawniin fudhaa, bara isaa maqaan isaa khayriidhumaan ka'a. Uummanni isuma faarsaa ta'a. Warri mootummaa jala jiru ni sodaatama. Warri kaadireen maqaa isaa kaasu yeroodhaaf. Gaafa harka kee humni jiraata, gaafa maallaqni jiraata, nama sharrii taatus warri si jala jiran otuma keessoon beekuu si faarsuu danda'u. Garuu ittiin fufu. Isin keessaa namni isaa maqaan isaa Fir'aun ta'e jira? Jira. Maaliif hin moggaafanne? Fakkeenyaa miti kaa. Khayriidhaaf nama ta'e namni akka isaan ta'a jedhee yaadannoodhaaf maqaa moggaafata. Isa ta'uudhaaf yaalii godha malee nama sharrii maqaan isaa ka'aa deema. Akkas ta'uu hin qabnu. Hamma dandeenyetti biyyi duniyaa kun, umriin keessa jiraatan kun gabaabduudha. Fagoo fakkaattus ganaadha, waa meeqannoo hafaa hin geenyaa jennee yaadnus yeroon sii gabaabduudha. Kana sirriitti hubachuudhaan cimnee of jijjiiruudhaaf, sadarkaa wayii irratti argamuudhaaf yaalii gochuun yoo hin jiraanne wanni jedhamu hin jiru. Ofumaan Islaamummaa keessatti wanni nu of keessatti yaadnu, sammuu keenya keessatti wanni nu yaadnu, ollaa keenya jiran beekuu baatanus Rabbiin ni beeka. Waan yaadnus, akkamitti akka yaadnus ni beeka. Kanarraa kan ka'e yaada keenyaaf Rabbii gidduu wanni jiru eenyu kan murteessu tokko waan nu yaadnu. Nabii sallallahu alaihi wasallam hadiisa irratti maal jedhan? Hadiisa al-Qudsi irratti Rabbiin maal jedhe? Ana inda zanni abdii bii. An jedhe Rabbiin kanan argamu bakka garbichi kan koo na yaadettan argama. Rabbi irratti khayrii yoo yaaddan, Rabbiin akkana na godhaa, na milkeessaa akkana jettanii waan gaggaarii yoo yaaddan, bakkuma yaaddan sanatti Rabbiin argattu. Waan hin taane immoo yaaddan akkasuma sanas argattu. Maaltu jedhama asirratti? Sammuu keessan sirreeffadhaadha. Waan yaaddanu sirreeffadhaadha. Yaaduun namarratti dhiibbaa qaba. Jireenya irratti dhiibbaa qaba. Yoo khayrii yaadne malee yoo sharrii yaadaa oolle fitnaa nurratti fida. Dudubbeetti nu hambisa. Sammuu keenya keessa waan hin taane galcha. Kana hunda waan qabuuf sirriitti dhaabbadhaati of ilaalaati yaada keessan toowwadhaa. Wanni social mediatti namni harcaasu afarsu hundinuu sammuun keessan mana fincaanii ummataa miti. Kana hin irraanfatinaa yommuu. Namni hundinuu waa isinitti akka darbu hin eeyyaminaa. Akkamitti isinitti darba sammuu keessanitti? Gurra kennitaniif, ija kennitaniif, filachuun isin biran jiru. Kamiinan dhagahuu qaba? An homaan ta'u wanni jedhamu ta'uun keenya oolu abadan abbaa barbaadda taanaan. Nama irratti dhiibbaa qaba wanni nama keessa seenu. Kanaaf waan of keessa seensifannu filataa malee al tokko tokko diraamaa jedhamee kan dhufu, keessattuu immoo barumsaaf jedhamee kan dalagamu nama hedduu balleessaara. Qorannoo hedduu gaggeeffame irratti sammuu namaa keessatti, fakkeenyaaf intala tokko waggaa muraasaan, waggaa 10, maybe gara waggaa 16 asiidaan gubamte. Namni qoyee asiidatti naqe. Achiin booda asiidaan namatti naquuni ni baay'ate moo hin baay'ata? Maaliif? Namni odeeffannoo seensisee faayilii akkuma moobaayila irratti save godhan save godha. Gaafa aaru faayilii keessaa kaa'amee harkifatee fuudha. Waan sana otoo hin beekne silaa faayiliin sun hin jiru. Sharrii adda addaa akkana barumsaa fi wanni jedhamu hin jiru. Barumsaaf nama ajjeesamu. Barumsaaf badiin adda addaan dalagamu. Khayriin fakkeenya godhamee tolfama malee tolfamaa nama keessa namaa. Ichi hojii duriyyee, hojii yakkaa 16ffaa irratti qabama. 15 badiisi keessa naqanii tokko qofa gaafa sana yookiin isii dhumaa sana ati ilaaltu, namni hedduun isa dura laallatee manaan galateera. Namicha sana immoo dinqisiifataadha. Actor jedhamee, diraamaa jedhamee kolfuu jira. Faayilii taatee nu keessa ta'a. Isiidhuma bornuun deemti. Kanaafuu akka mana fincaanii uummataa waan hin taane sammuu keenya keessa akka hin galle of to'achuun barbaachisaadha. Nama khayrii ta'uu barbaannaan of keessa waan khayrii bakka nuu gahuu barbaanne, waan nu geessu, waan nu gargaaru irratti cimnee of keessa galchuu qabnaan jedha. Jijjiirama gaarii, hojii gaarii, sheekonni adda addaas jiru, isinittan dheeressee dhiifama. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.